bakattummaa osoo biyyaa qabnu biyyaa baffamne hanga yoom jiranna jiruuf hawwinne. Jireenyi saba koo ta'ee handaraffaa jireenyi bakattummaa oliif gannu raffaa. Keeniyaa, Somaaleelaan Hargeysa, Somaaliyaa Jabuutii keessa lammiin koo abdii murattee osoo ofiin haasa'u meeqa malattee. Meeqa lubbuu isaanii du'aa irraa barartee kan beelaan lubbuun bahuuf katee. Sabontuu sabaa iftuun haruun tolaa itti ooltee sababa isiitiin lasanootiif gara weekishaati. Sabontuu sabaa iftuun haruun dhugumaan haadha Oromooti. Warii jiraan biyyaa gudattee tan adda addaa Ameerikaa, Awurooppaa, Iswiidin, London, Kanaadaa yalammii koome badhidhuma namoonni meeqa abileen qalammee meeqa godaa darbammee. Humatii lammii koo hamiisa hin beekamu baay'eensaa kan baqatummaan midhaamu. Dargaggoon nageenya dhabee hojjetee biyyaasaa irratti jireenyasaa fooyyessuu dadhabee biyyaa bahu malee dhabe furmaata. Gala nachaa'uuf nachaaf tahee irbaata. Akka ilmaan shimbiraa ofni hidhee goodaatti lammiin koo kan dhumaan jiru karaa irratti sababban ta'ilka